يقول الله جل وعلا كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Akkana jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Kullu nafs lubbuun cuftu lubbuun hunduu dhaa'iqatul mawt sakaraa du'aa hadhaa du'aa hin dhandhamti jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Innamaa tuwaffawna ka isin galata galfamtan jazaa argattan hin kennamtan jedha Rabbiin. Wujuurakum ujuurakum mindaalee addunyaa irratti dalagdan in khayran fa khayr wa in sharran fa shar guyyaa qiyaamaa argachuu teessan jedha. Yoo khayri tahe khayri, yoo hamtuu tahe illee hamtuu. Faman zuhziha namni fageefame jedha Rabbiin jalla wa'ala anin naar jahannam irraa ibiddarraa namni fageefame faqad faaza ee milkaahe ee waa tole ee waan yaadu argate jedha Rabbiin jalla wa'ala. Wamal hayaatu duniyaa jiruun duniyaa tun hin taane wamaa miti illaa mataa'ul ghuruur meeshaa daguu malee waan biraa hin taane jedha Rabbiin jalla wa'ala. Guyyaa tokko miila walitti nu dachaasanii harka walitti nu deebisanii laata onneen dhaabbattee qabadhaa laala miilli qabbanaa'ee qabadhaa laala ilti teenna addaattee walitti deeffamte dachaafamne qaama nu duraan harka keennaan dhiqannu nami biraa nuu dhiqe. Akkuma namaaf jettee baate guyyaa tokko namni siif jedhe baha. Akkuma namaaf jedhee ilmi namaa walii qabamu guyyaa tokko siif jedhee ilmi namaa walii qabamuu ta'a. Yawman min al-ayyaam guyyaan hin dhufa. Walaakin gammachuu teenna guyyaa gammachuu keenna guyyaa du'a keenna Rabbi nu haa godhu. Ka ati mana teette bu'tu, ka ijoolleen bu'tu, ka qaraabaan aanaan hundi taa'anii boohan, ka gubbaa kanirraa sargii fi haflaan ajaa'iba geggeeffamaa jiru. Rabbi nu haa godhu ummatan Islaam. Guyyaan san hin dhufa. Rabbiin kenna jalla wa'alaa. Wamaa tadrii nafsun maadhaa taksibu gadan. Lubbuun takka hin beektu waan bor hojjechuu teessu. Wamaa tadrii nafsun bi'ayyi ardin tamuut. Ammas lubbuun takka hin beektu biyya kamit du'uu ta'a, eessa du'a lubbuun beektu hin jirtu jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Bakka itti duunu hin beeknu, bakka itti awwaalamnu hin beeknu, guyyaa duunu hin beeknu, saatii fi ji'a kamii fi waggaa kamii keessaa fi daqiiqaa kam keessaa hin beeknu. Wallaah Allahatu beeka jalla wa'ala. Guyyaa san Rabbi nu haa milkeessu. Warra fedhiin isaa guutamtee fi badii tokko malee yakka tokko malee khayrii baatee hamtuu ofirra harcaasee ganda aakhiraatti godaanuu Rabbi nu haa taasisu. Ollaa Nabi Muhammad ashraful khalq afdalul khalqi ajmalun naasi wa afdalun naas. Ollaa nabiyyi keenna bareeda addunyaa bareeda uumama Allaha olla isa Rabbi nu haa qubsiisu. Abbaa fedhee Rabbi qubsiisa Rabbi nu haa qubsiisu. Aaya kana dubbachuun keenya hedduun nama du'a irraanfatee jira. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam akthiruu dhikra haadhimi ladhaat yaani almawt. Akthiruu heddummeessa dhikra yaadatu haadhimi ladhaat kuttuu mi'aa dhandhama mi'a addunyaa tana ta harkatti nama kuttu gana mana ijaarradha gana fuudha gana barumsa xumura gana akkana ta'a jetta ishiitu jidduu kuta kuttuu mi'aa tana heddummeessaa du'a baana rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hedduun nama irraanfatee jira hedduun nama du'a dagatee jira warra du'a yaadatu rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Wabarakaatu.